akkaataa kamitti waaqayyo duuka bu'uu dandeenya? Nama kamiitu duuka buutuu waaqayyo ta'a waan jedhu gabaabsinee wajjin ilaalla. Maarqos boqonnaa 8 lakkoofsa 32 irra isa jiru iddoo kanarratti ilaallee gara kadhataatti deemina. Inni tuuta jara bartoota isaatti wajjiniin ofitti waamee namni tokkollee ana duuka bu'uu yoo barbaade waa'ee ofii isaa dhiisee fannoo isaa anaaf jedhee baatu ofirra kaa'ee ana duukas abu. Namni jireenya isaa olfachuu yoo barbaade jireenya isaa inni duraa jalaa fudhatama. Namni anaaf wangeelaaf jedhee jireenya isaa kennu immoo jireenya isa in olfata. Namni biyya lafaa guutummaatti buufatee lubbuu isaa garuu yoo dhabe bu'aan isaa maali ree? Namni gatii lubbuu isaa maal kennuu danda'a ree? Nama dhaloota garagalchaadhaa fi cubbamaa keessattis anatti dubbii kootti yeella'utti ilma ulfina abbaa isaatiin qulqulloota ergamootaa wajjin yommuu dhufu isatti yeellaa jedhe. Iddoo kanarratti kan nuti ilaallu nama akkamiitu duuka buutuu waaqayyo ta'uu danda'a? Namni tokkollee ana duuka bu'uu yoo barbaade waa'ee ofii isaa dhiisuu qaba. Waa'ee ofii isaa dhiisuu qaba. Waa'ee ofii isaa yeroo jennu namni waa'ee isaa waan baay'ee jira. Amma bara kana waa'ee namaa malee waa'ee waaqayyoo nu rakkifne. Waa'een namaa yeroo namarratti fixa. Waa'een namaa qormaata qaba. Waa'een namaa umurii namaa fixa. Waa'een namaa nama balleessa. Iddoo kanarratti maal jedha? Erga ergamoota walitti qabee booddee jedha. Erga ofitti waamee booddee waa'ee isaanii dhiisuu akka qaban. Egaa bartoota isaa erga ofitti waamee jedha. Erga waamee booda namni na duuka bu'uu danda'u, namni duuka buutuu koo ta'uu danda'u nama akkamiiti? Nama waa'ee isaa dhiisee jedhe Yesuus. Phexros faa dhimma mataa isaanii qabu. Yohaannis faa dhimma mataa isaanii qabu. Hundi isaanii maalinni akkaataa itti guddatan foonitti barbaadu malee waa'ee isaaniitiin ani nama akkanaati, sadarkaan koo kanaa, biyya kanaarraan dhufee ani beekamtii kanaan qaban jedhan waa'ee isaanii kanaa isaan. Namni waa'ee koo beekuu kan danda'u jedhe Yesuus nama waa'ee isaa dhiise. Waa'ee isaanii warra haasaan ani sadarkaan qaba warri jedhan warra waa'ee isaanii haasaan. Kana macaafni qulqulluun maal jedha? Namni waa'ee isaa haasa'u na duuka bu'uu hin danda'u. Hamma nangaa kan jiru kanan qaba kan jiru ani nama akkanaati kan jiru namni of jechu duuka buutuu waaqayyoo ta'uu hin danda'u. Bara kana kan nu rakkise waa'ee namaati. Waa'ee namaa haasa'u, waa'ee of ibsu, waa'ee dhimma ofii, waa'ee sadarkaa ofiitu baay'ata. Sagaleen waaqayyoo maal jedha? Akkuma dubbatu Maarqos 8:34 irratti namni na duuka bu'u waa'ee isaa haa dhiisu, haa gatu, fannoo isaa immoo fuudhee haa baatu. Inni namni akkasii kun jireenya isaa oolfataa. Maal jalaa oolcha? Du'a jala. Maal jalaa oolcha? Rakkoo jala. Maal jalaa oolcha? Du'a bara baraa jala. Maal jalaa oolcha? Seetana jala ooluu danda'a. Waa'ee ofii keessanii dhiiftanii fannoo baachaa wareegama jechaan jecha jechuudha. Ariyatamuu jechuudha. Qorumsa biyya lafaa jechuudha. Fannoon Yesuus Kiristoos kuni inni kuni maal inni hojjettan? Kana tolfattee baata odoo hin taane gocha kanarratti ta'e baatta. Muka baattee deemte odoo hin taane gocha fannoo kanarratti ta'e baattee deemte. Gochi fannoo kanarratti ta'e maaliin? Jalloota waraanamuu, dhiibamuu, maqaa baduu, si'ariyachuu, qormaata baay'eechuu namni akkasii jedhe duuka buutuu kiyya. Tokko maal barooti numa jecha wayii jedhanii maal ta'a? Wayyoo nan tuqame kaa mataan na dhukkube kaa maal taate namatu na aarse kaa maal taate kaa amma fana jeessa kaa maal goota kaa amma namatti bitee na baluu rukuta kaa maalan godha kaa amma namatti ijaareen balleessa kaa maalan godha. Kiristaana tuqa waa'ee hin ta'in. Kiristaanni tuqa waa'ee waan xiqqoodhaan ho'a, waa xiqqootu fiiksa, waa xiqqootu rakkoo guddaa itti fida, waa xixiqqoodhaan jechoota xixiqqoon iddoo kan gadhiiftan, hamiidhaan iddoo kan gallakkiftan. Duuka buutuu waaqayyoo ta'uun akkasitti hin danda'amu. Wawwashaakkachuudhaan as seenaa achi fakkaachuudhaan hin danda'amu. Naariyaniidha. Asii ariyanii hancaalutti si ariyaa Yesuus. Bara guddachuu kaate nama sitti kaasanii nama simatti jiru yeroo sadiitti dubbadhu. Waaqayyo ganaa kasalmaan dajaa qabsiisee achirratti akka warqii sin baqsu. Jalloota warra qorumsaa si baqsa sitti erga. Warra waa'ee kee qofa odeessaa sitti erga. Warra maqaa si balleessaa sitti erga. Warra si tuffata sitti erga. Ati immoo duuka buutuu waaqayyo waan taateef qormaata namni sirratti hojjetu kana yoo baatte ati duuka buutuu waaqati. Tanii deemtanii namoonni hedduun waa'ee namaatiin iddoo keessan kan gallakkiftan iddoo keessan itti deebi'a. Hojii keessan kan gallakkiftan ana namatu naagame kan jettan. Duuka buutuu Yesuus taata taanaan gana ariyatamta. Hasi ariyatu jira ariyatamtee boollannattu. Anaaf jettee baattaa situm waan gafataa. Naannaanii dhufanii harka keetti galu. Ameen. Hafaanuma saalfina kee himetu ulfina kee hima. Nama waaqayyoon ulfeesse hundumatu kenna barcuma. Afaanuma ulfina kee hima. Nama waaqayyoon ulfeesse hundumatu kenna.
Teessoo waaqni sii kaa irratti si dhiibu taanaan warruma si dhiibutu deebi'anii dhugaa sii bahu. Nan dogongoree ani nan dogongoree ati sirriidhaa jedhu. Ani nan dogongoree sababii keetti miidhamee jedhu. Nama ari'atamee bade nagarre. Baruu kee ol kaasigaa. Waaqayyo duuka bu'uun akka salphaatti miti. Waaqayyo duuka bu'uun maatii nama gachisiisa, qomoo nama gachisiisa. Waan duroo godhamu nama gachisiisa. Haarsaa waaqa tolfamaa nama gachisiisa waaqayyo duuka bu'uun. Hatanii nyaachuu nama gachisiisa. Sagaagalummaa nama gachisiisa. Haca barbaruu nama gachisiisa. Yeroo ormi hatee sibira darbu isa si dhiisisiisa duuka bu'uun. Kanaan beekamta mucaa waaqayyo. Yoo kana goote jireenya kee oolfatta jedha. Ooluu barbaaddaa? Harka ol qabadhu kan. Yaa Yesuus na gargaare dhime? Tuuka waa hin ta'in boosuu qabda. Warra makaa adeemsa akkasii keessa jirtani waan garmalee isinitti dhiyaatee jira. Ogummaan keessan waan amma keessa jirtan kan obsuu qofa. Qormaata isinitti kan obsuu qofa. Rakkinoota isinitti kan obsuu qofa. Hinduwani hin kaane isaan kaan Yesuus immoo hin ka'e guyyaa 40 ergamoota wajjin ture wajjin haasa'e. Elaan ani gara abbaa koonan naqaa guyyaa 10 booddee hafuura amma narra jiru kana isinitti darbaa. Inni immoo barsiisaa keessan hamarraa sinnoo akkuma hafuura abbaa narra ture amma garuu guyyaa 10 booddee isinirra dhufa Yerusaalem keessa hin bayina. Shaantaa keessa fudhattanii jarjartanii biyya biyyatti hin galina. Shaantaa keessa fudhattanii gara Galiilaatti gara Beetaalemitti hin galina. Du'ee du'a moo'ee ka'e Yesuus. Achitti eegicha guddaa ta'e. Yeroo inni ka'u nagarre isaanii hin ka'e. Warri dhagaa rakkinaa sitti galabbatanii lafaa walcha keerra dhaabatanii hin ka'a jedhan. Odoo isaan hin beekin ka'a taati. Diinagdee danan ka'an jettu merga golkafadhu. Gara Afrikaa deemtee nagaddu. Anarra keellaa keessatti konkolaataa takka yookaan lama bittee mana takka ijaartee waldaa hafte. Gaafa immoo Afrikaa dhattee daldala bunaa daldala boqqolloo daldala horii jammarte waanuma Itoophiyaatti deebitu fakkaattu harka kee ol kaafadhu. Waanuma xiqqoodhaan bayyanattu harka kee ol kaasame. Baay'een taarina waanuma xiqqoodhaan bayyanattu garuu isuma irratti xiyyeeffadha. Warri hojii barbaadan hojii irratti xiyyeeffadha. Warri nyaata barbaadan nyaata irratti xiyyeeffadha. Warri tajaajila barbaadan kadhannaa irratti xiyyeeffadha. Warri dorgomuu barbaadan dookumentii keessanirraa awwaara xaxaragaa qopheeffadha yeroo waamamtan hin beektan harka kee ol kaafadha. Warri mootummaa waaqayyootti galuudhaatti yeroo galtan hin beektan qulqullaa. Warri kana dura oolu taaluu bichaan jiraatta bashannantee jiraatta siin jedhani rakkinnis akka jiru sagalee waaqayyoo lafa kaa kana beeka. Waloo isuun gatiin qabu. Wal ijaaruu fi wal dhaabuun barbaachisaa. Kun nama dubbise kun ofii keessaa fide odoon ta'an wangeela keessa jira. Nama meeqatu waaqayyo duuka buutaniirtu. Namoota meeqatu hubannaa qabdu. Namoota meeqatu jechoota namaa irra dabartu. Namoota meeqatu hubannaa yaadaa qabdu. Namoota meeqatu sodaa waaqayyoo qabdu. Namoota meeqatu waaqayyo duuka buutu. Namoota meeqa harki keessan qulqulluun. Namoota meeqa arrabni kee qulqulluun. Namoota meeqa yaadni kee yaada waaqaa keetiin kan deemu. Qabeenya keetti waan hirmiin makini. Qabeenya biliyoona 100 birri 10 kan kee qulqulluu an dhiigi namaa keessan jirre sii wayya. Ankeet in hojjetta in eebbifamta biyya lafaa kanarra immoo rakkoon jira abaarsi jira qormaanni jira ari'atamuun jira dhibeen jira duuni jira garuu injifannoon kee Yesuus biratti beekama. Kan dhageenye Yesuus nuuf haa eebbisu hubannaa isaa nuuf haa baay'isu.